Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau ko ka muslima akasumas beliau ko ka amanta bila kisi tan wakam jatu naga kisani bagana gata tani bismillah alhamdulillah. Salam tabuti an Sudan wanto kon sira kisudufe ni so beliau ko biyedina tagamtani akasin hada fa bakoti ararama na karatam de ka to ko billeto doai nagotan fi balwada wa hanna ajaibu yero heddu manaman ada konarka erre debe manaman ada konarga kuyati tunandam wallahi torben oki jenke satti ada ko tun manaman nargin darbe inji rabbi konarga kuyati dalile yani torbet oki jetti hada ko manaman natilfti sadaka raba su da Najeriya sadaka raba sanjira amma ma tunatu mulla tabetu yero heddu akan gammade bakara karama walitan se gammadun nan do akuma sinna gita da kula on tawatara dis on argadis on dabes gammacun ko a cin siko woni gammacun ko umri de rangam sunis malifi hada gotutu ingam madin biye dunya radenti Senegalais sanu mo akisiri tidente akata garana manyato baye na tilagama yaro yada dum baye tilagama hada ni biya la farajan hada lin kesan hada goti wallalle garu an akrabini tinaw mesin beku kana fi radu ton dufani bo ani wana tibatani kan nandalle sinef sanavani hada ko yada da chuma tariyat ko sra ko bretin ko kunati matartu kan argite darbitetti jede yada sanif na tiragama karavan wai shamarani jede bale an shamarre to kun futu nda fude mana gaba lubarti warkan boletti kesani ala mana kesani ko da ko fude kesa galera ergan masmin jede wa hunde ko da cunan do wonan ci ko da cunan do karabbi makfira jara godu do ayna kadda fi wayi ada ko ti kanan beke tumam biye juroti tumam biye juru rabbi wayi ada ko ti na bekse isira kisura jeden o fikiya tum ni ko ndanden managre fadde o jedde tuma jarri nama bira bakke da kajarne jetti fatanu animmo of den do jecce isira kiwi jeden وفي قوتي بلندي جراتا تولي الجنب يا بيلي وياك وياهم وانا قافتي وكيمو وكفتين من يلا نجسين نجرو ربي نالغا ولا كنا نتعجبوا دي بيمو قافتا سريتي واي هذا قوتي بري قافا المورغدو بريتشي بري قافا هاتي منا قوتي سنين فتو ani solin kini fatature kafa sinkin kanto ani solin kin kamature edanu hati ko kastena gatte kanjabulati agame hada mana gotuna lima akka hati kinni tinar gatte atis barte anis bare konjertu ke itilafin wala bille bilbilan akkam jirta hada ko jechunni sini jere ngorsa chula mana ko kanafi enyunu way hada ndaga tawki mo gubala be remti wa heddu ndabar si hada ko doji dabde sakatetti mana kira ke sestese kira mana kafalu da dannan wan kabdu ke safudi be jere dor sinante qudan si makke jara dal batame wa heddu ndabar si tenan jagoti nargira hatiko yobu chate gati somni mal fayeda ibidda gaafa anaan guddisuuf jecha qabsiifte jalaa ituun bahin utuu guyyaa tokko hin boqotin waan sinitti maa warri beektan hin beektu ijoolleen gattara sigima wallaaltan jedhee yaada utuu guyyaa tokko haadhan galfatin tokko nama guyyaa tokko haadhan galfachisin akkan haadha kooti ban dabarsa haadha kooti ban akkas godhatu hin jedhu gandaa akirana jala deemte maal godhani deebisuun hin danda'amu
baay'een itti dhaga'ama. Sheekaanis mari'adhee beekaanis mari'adhee haala koo dagachuun hin dagannes hin dagadhus. Wallahi wa billahi erga gaafan haati koo duuti haga guyyaa hadda du'a malee jireenyatti mul'ate hin beeku. Baay'ee natti dhaga'ama bakkuma jirtan mee anaaf du'aa kadhaa haadha kootiif illee du'aa naa kadhaa. Maaluu yoon qabaadhe natti hin tolu. Maaliyyuu yoon argadhe natti hin tolu. Nattis tolee hin beeku nattis hin tolu. Akkas wal hin barsiifne haadha kooti. Meeqatu jira qonna. Please obboleewwan keenya. Tarii gaaf tokko gaabbitu. Meeqa kan itti toleennaan haati isaa biyyaa waan uffattu dhabde waan nyaattu dhabde rakkataa jirtu waan keessattuu warra biyya alaa keessa jirtan hin gaabbitu akka kooti haga dandeessanii. Meeqa yoo wana kan jeejaafa bilbilatuun bilbiliin ta'a. Wallaahi torbeen haadha koo sagalee isiituun dhaqeen ture hin jiru. Yoonii tokkii hojjechuu dide malee torbeen goona ayyaana eegeen bilbiluu fi haadha kooti haati koo ka'ee yaa kootiiti. Namoonni beekan miliyoonni koo hin beeku waan natti jedhanii hin boonye gaafa haati koo waa tokko hin boonye hin amanne. Manni yaalaa dawaa kootii hin jiru du'aa ilma naa kadhaa. Warri haadha qabdan haadha keessan kaddamadhaa. Gammachuun qabu yoomiyyuu gammachuun qabu hin qabaadhus qabaachuus hin barbaadu ofa baareedhaan. Kanaaf bakkuma jirtan du'aayii naa kadhaa haadha kootiillee akka rabbii makfalaa godhu akkasiin du'aayii naa gootan abdiin qaba. Iddoo kana ishee roodii godha hunduma keessan rabbiif jecha isin jaalladha. Galatooma. Haadha koo kan kee dubbachuurraa utuun dhiisee wayyaa afaan koo cufadhe gaarummaati qabdu isa durii caalaa buleensi hubadhe. Ani dhiiga keetii dhiiga kee uumamaa si keessaa fottoqeen nama ta'ee deema. Uumaa gadameessaa miciree jalqabde eessarraa eegaleen eessatti lakkaa'aasati naaf cabde. Gaara meeqa buutee kattaa meeqas lixxee humna kee ijoollummaa guddisa kooffixxee. Dugda kee cinaacha kaasuuttis na baattee yommuu kan koojiistu ofii gogduu nyaattee. Nama na gochuudhaaf simboon kee salphatee fuulli kee shuntuuree gogaan kee saphatee foon maddii kee dhumee dhooqee bishaan baatee. Hojii mana keessaatiin bifti kee manca'ee ramaciinsi gubee daaraan sitti harca'ee takka gara diidaatti takka gara diinqaatti haara galfii dhabdee dhukkubaan nyaatamtee eeltees boquu cabdee. Ho'a gaarummaa keetuu laphee koo na baqsaa armee koo deessee koo haadha galaa dhoksaa. Nama keessaasii aanteen koo hangafaa hojiif dubbii kee durayyuu yaada keettan kuufaa. Ganamaan dammaqxee hurgaa haadhummaa kee foolii isaanatti tultaa. Dhala koo naan jettee sagalee jaalalaan onnee koo bulbultaa. Ajaa'us machaa'us si'ii nyaara guuru argeen beeku takkaa haala kam keessattuu dhimma koof owwaachuuf hin dhibamtu bakka. Galmeen seenaa beekaa cabdee dhiiga tuftee natti baafte gatii kan waaqayyoon gadii kan nama hundaan olii wabii koo dha'atii. Ofoodee namoodee gaafan qofaa saasu sinnatti dhiyaata. Wanti nyaatan dhimnaan yoon dhagabuu bules naaf faarri keerbaata. Na bareechuuf jettee kan dur taateen beekne taatee takkaraatu. Sammuu koon nattuursaa kan kee yoon callises obsa naaf hin laatu. Sirrattan lafa argee eenyummaa koo arraab si dhaabe utubaa. Ofii cafaqamtee anaan guddisuun kee naquu kana dhibaa. Karra hedduun darbee harka keerraa dhugee harka keerraa nyaadhee jaalalli keen dhumuu ana mala dhabee meeqas yoon fakkaadhee ulfaattuu ayyoo koo bagansi qabaadhee naaf gameeran jettuu baattuu waan hundumaa gorsituu dandeessuu.